akkaataa macaafni itti ibsee fi akkaataa quraanni itti ibse gargari malee suni isaan lamaan gargari jechuun fakkiin mallatteessu. Fakkeenyaaf namni tokko Khaalid Jimmatti dhalate yoo jedhe tokko immoo Wallaggatti dhalate yoo jedhe waa'ee kiyyaa jechuudha. Lamaan kana keessaa Khaalid lama jechuu osoo hin taane Khaalid anuma tokko keessaa kijibe jechuudha. Tokko keessaa dogoggoree jechuudha. Inni Jimma jedhee dhugaa jedhee inni Wallagga jedhee immoo dogoggoree jira jechuudha. Kana jechuun Khaalidu lama yookaan immoo gargari jechuu osoo hin taane akkaataa ibsa irratti akkaataa jarri ibsan akkaataa jarri itti katabantu wal dhabee jechuudha. Haaluma kanaa fi bakka dhaloota isaatiif bakka dhaloota Yesuus irratti macaafnii fi quraanni wal dhaba dhugaadha. Quraanni dubbii rabbiiti, jecha rabbiiti, kalaama rabbiiti, waan dhugaati. Bakka dhaloota isaatiif akkasumas immoo akkaataa dhaloota isaa kan nutti hime rabbiidha. Rabbiitu nutti hime jechuudha. Akka macaafatti yoo deebine immoo macaafa irratti immoo seenaa isaa namni qoratanii barreessan. Seenaa yeroo barraa immoo namni dogoggoruu mala, waatti dabaluu mala, waan raayilesuu mala. Seenaan dhugaa dhibbatti dhugaan ta'u jechaadha. Kanaafuu nuti kan quraanaa kalaama rabbii haqiiqaa kana fudhanna jechaadha. Kana dhugaadha jennee fudhanna. Fakkeenyaaf macaafa keessatti wantoonni wal dhaban baay'ee jira. Macaafuma ta'e jechaadha. Macaafuma ta'e wantoonni wal faalleessan baay'ee jira. Wal dhaban jechuudha. Kanaafuu namoota dogoggore yeroo barreessan dogoggoran jenna malee nuti isaaniif Yesuus tokko jennee amanna. Fakkeenyaaf isaan gara bakka kamitti dhalate amma akka keessanitti? Akka quraanni jedhutti muka tamaraa jalatti dhalate. Akka macaafni jedhutti immoo foonaa horii keessatti dhalate. Muka tamaraa bakka qulqulluu bakka asheetni jiru bakka rizqiin jiru bakka haati isaa nyaachaa bashannanaa deesse jechaadha. Sigala bakka rizqiin jiru. Akka macaafaatti immoo foonaa horii bakka xurii bakka foolii garaagaraa qabu bakka qulqullina hin qabnetti dhalate jechaadha. Sigala. Okay, inni kun rakkoo miti. Amma jechuun walitti faarima fakkeenyaaf Yesuus achitti dhalate isaan immoo muka tamaraa jalatti dhalate. Walitti dhufu tokko miti dhugaa waaqaa tokko hin jedhina. Inni kun rakkoo miti. Isaan sun maal fayyisa? Isti maal akka inni fayyise? Na hima anis siniin hima maal akka fayyise gooftaa Yesuus. Nuti bara bakki dhaloota isaa tokko macaafni quraanni tokko jedhan jenne bara. Sigala. Macaafni namoonni waan seenaa isaa barreessaniif jecha seenaa isaa yeroo barreessan akka isaanii galetti barreessanii malee waan rabbiin itti hime barreessan osoo hin taane akka isaanii gale qoratanii barreessan. Nutti immoo kan hime rabbiidha. Rabbii isaa uumetu nutti hime. Kanaafuu namootatu yeroo barreessan kana qorannaa keessa waan dogoggoraa barreessan malee isaan foonaa tamaraa keessatti hin dhalanne. Inni mukuma tamarii jalatti dhalate. Yesuus illee isaa sheekii daawaa maalii gootu boonii dabdaaboo maaltu galche jiru? Ni galche eenyudha? Warri mul'itaraa adda godhaa. Warri mul'itaraa adda godhaa. Maaliif galchitan isa? Diina Nabi Muhammad namatti galchitu isa? Khayri inshallah maal taatan? Fayyaan qabduni? Nama amantaa kan keessa ergattee arrabsu, nama Nabi Muhammadiin arrabsu, nama Islaamummaa xiqqeessu iyyuu ol galchitu fayyaan qabduni isin? Maa nama nagaa dhabame moo? Khayri inshallah. Isa beekanni kun rakkoo miti. Mee isti waama lama naa hima beekan keessanillee qoratameetu macaafa waan keessan barreeffame eenyu barreesse silaa quraana keessan hankeenya qoratame an keessan immoo eenyu barreesse? Okay, baay'ee gaariidha. Keenya qoratamee barreeffame osoo hin taane waan qabatamaa rabbiin malaayikaa Jibriil jedhamutti rabbiin subhaanahu wa ta'ala wahii yookaan immoo beeksisa godhe. Malaayikaan kun immoo waan rabbiin itti dubbate kana malaayikaan amanamaan kun malaayikaan Jibriil kun fidee Nabi Muhammad itti hime. Nabi Muhammadiin qaraasise, Nabi Muhammadiin barsiise. Nabi Muhammad immoo barattoota isaanii barsiisanii barattoota isaaniitiin immoo barreessaa jedhanii yeruma sana barattoonni isaanii barreessanii haffazanii sammuutti qabatanii karaa lamaan nu ga'e. Karaa sammuutti qabachuu fi akkasumas immoo barreessuutiin tiksanii nu ga'an jechuudha. Macaafni garuu seenaa yookaan immoo namoonni walirraa iyyaafata. Waggaa meeqa booddee erga Yesuus Kiristoos ol fuudhame booddee gariin isaa waggaa 40 booda, gariin isaa waggaa 50 booda, Yohaannis fa'aa waggaa 90 booda barreeffame jechuudha. Kana keessatti seenaa yeroo barraa'u namni seenaa gaggataa deemuu mala, waa irraanfachuu mala jechaadha. Walirraa iyyaafataa yeroo barreessu namni seenaa dhugaan barreessu. Seenaa dhugaa ta'e